Ayyaanni jireenyi nagaan isiniif haa baay'atu. Gaafa 6/3/2018 jechuun guyyaa sanbata dura guyyaa guutuu akkuma yeroo darbe warra daldaltootaaf akkasuma warra hojjetan mootummaa ta'an. Zallaqaa beektaa? Abbaa kooti. Amma eebba keessatti magaa. Ati nigidii milkoofta. Ameen. Hojiin kun eebbi koo waan tokko hin jiru. Duwwaadha wanni kiyya. Wanna tokko bakka yaa kana dhiisuuf daarirra ga'ee jira. Bakka. Hojii mootummaa. Amma gaa nigidii milkaa'insa guddaa milkooftaa. Ameen. Ilaali amma dubbii waaqayyo akkasidha. Seerruma 8:16 dhuguma waaqayyo iddoo kana jiraedha. Amma yeroo muraasa booda gubinyitiidhaaf biyya alaa yeroo deemuuf jettu dhuguma waaqayyo iddoo sana jiraetta. Ameen. Ameen. Haleluuya. Milkaa'insa guddaa milkooftee. Ameen. Waaqayyo kallattii hundumaatiin kaabaanis kibbaanis baanis lixaanis balbala hojii sirratti bane. Ameen. Ila foonittis afurattis maatiin keessa atis milkaa'insa guddaa milkooftanii. Ameen. dhuguma waaqayyo iddoo sana jiraetta. Ameen. Kwan ደሳሌ Ameen. kwan መጣ Ameen. አየውን የ8 ዓመት ሙሉ ኪሳራ በአንድ ቀን ነው አስወገድከው። Ameen. Hojiin faallaanatti gallaanaan dhufe nama waaqayyo waa tokko hooggansa kiyyaa wal dhabaatan jira amma daangaan torbanii dhandhe amma torbee darbe kana hojii bakka eebbiin jiru waan ta'eef hojii kana dhiisuudhaaf daangarra ga'eedha. ጉያራ ከና ያደነ ጎድ ቆድ አመሲፍ የሮን የሮ በውቲ Ameen. ጨልሲቲ ኦላፋ ሲከርተ ጥየፈድ ለማዋቀዩ ረት ከናም ቦደ ኤብከ ገዲፈማዳ Ameen. ዋን ጉርጉዳ ኦጂ ጉርጉዳ ዋን ጉርጉዳ ነሞተ ዱበተኒ ፊ ኦጂ ጉርጉዳ ነሞተ ኦጀተኒ ወጅን ዋቀዩ ወልሲ ያገርሲስ Ameen. ጉያራ ቲካሲ ሁንዱ ቱረት ገሌራ Ameen. ቻው utu hojjetanii warra milkaa'insa dhabaniif guyyaa guutuu kadhatamaa ture. Namoonni dhufan waan dinqii tokko arganiiru. Nama 11 oltu qarshii sirraa fudhate. Nama meeqa ol? Nama 11. Isaan kana keessaa tokkoon isaan isiin deebifne. Tokkoyyuu nan deebisne. Haa ta'u ati liqeessaa taate malee liqeeffataa hin taane caaltee argamte. Ameen. Ani immoo ergaan sii qaba. Barumsa har'a baratteef sagalee raajii har'a sirratti baheerraan kan ka'e. Karaat hin beekne qabeenyaan si harkaa fuudhame dachaa torba ta'ee deebi'a. Ameen. Dachaa meeqa hin jedhee? Dachaa torba. Dhuga baatillee qabu kunoo. Guyyaa qidaamee asitti naggaadotaaf kadhataa turanni namni waaqayyo gaafin kiyyaa investimentii gaafadhee akkan gamoo hojjedhu bootaa naa kennanii aanarraa Oromiyaa deemee Oromiyaa irraa mirkanaa'ee gad deebi'ee asitti godina irratti asallaa irratti na harkaa qabamee ture isa na harkaa qabame san akka naa gadhiisamuun jedha garaa kiyya keessatti suman deddeebi'aa namni waaqayyo guyyaa sadiin booda wanna sii ta'u tokko jira naan jedhani asitti ameen jedhee tan badambiitti fudhadhe. Amma nan deddeebisanii bakka gaafa nan dhufe alaqumti maal jedha alaqaan kiyya hin jiru naan jedha alaquma naa mirkaneessu hin jiru naan jedha eeshi jedhee tan deebi'a. Amma hin gadda maalan ta'e qidaamee asitti ta'ee sanbata guddaa naa dawwale duraansitu naa dawwala amma siifan dawwalaa naan jedha ameen hin jedheen oonyu sin barree hin jedheen waajjira lafaa godinatii naan jedha wadda jurees namni biraa dubartiin naa dawwalte Aayishaadhaani dhimma kee ana bira jiraa naan jette. Yaa ta'u bakka dhufee tan fudhadhe likki yoon biiroo ga'u gooftaa kiyya hoodhu gadi jette. Guyyaa sadiin booda wanna guddaa harka kee gaanaan jedhe maqaa koo yaamee abbaa koo yaamee. Ara iyyaa fooricaa gooftaa galateeffadhaafe. Amma xumurameera. Xumurameera harka koo ga'ee jira. Amma G3 guyyaan gaafa jaa kun ganama sa'aatii 2 kaasee hanga galgala 12tti tajaajila ajaa'ibaa. Afuurri Fara'oon yaada namarratti kan hojjetu amma kakuu haaraa keessa. Milkaa'insa namatti agarsiisu, ba'uu namatti agarsiisu, guddina namatti agarsiisu. Waan naannoo jiruun biizii nama godha. Akka caalan fa nama agarsiisu baay'ee. Waaqayyootu kottaa na waaqeffadhaa deemsan manaa deemaatii na waaqeffadhaa baay'ee kottaa aarsaa dhiyeessaa naaf hojjedhaa na waaqeffadhaa. Jennaan waan waa hin baafne waan gatii hin qabne akka isaan hin yaanneef. Hojiitti baay'isaa itti ulfaatu waa hin baafne kan akka isaan yaanneef saa Arooniif Museen isaan kan akka yaanneef seerri isaa garuu seera amantiiti. Ogummaan waaqayyoo garuu amantii waan ta'eef waan ati agartee inni si agarsiisaa ilaalcha addaa sii kenna. Utuu ofii keetii rakkina keessattuu maatii fa'aa bilisatu baaftu si agarsiisa. Ofii keetii furmaata argallee garuu yeroo furmaataa si agarsiisa. Ofii keetii illee ammoo yoo ilaaltu kakuu haaraa keessa karaan ittiin abaarsa hamaa kana jalaati ba'an. Karaan ittiin abaarsa adeemtuu kana garbummaa jala ba'an amantii deebi'anii shawwadamuun hin jiru. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 9:6 kaase mata duree furtuu milkaa'insaa jedhu
Egaa guyyaa san namni hundumtu iccitiin adda addaa magaalatti itti mama hidhaan hiikama dhuga baatiidhaan deebi'an dhufu. Biyya hambaalle kan jiran namoota dhufu barbaadan carraa akkasii argachuun barbaadan namoota jedhan yookiin suura isaanii ergan yookiin immoo achuma taanee amantiidhaan nama bakka buufatan yeroo darbe keessatti kan waan ta'eef. Egaa guyyaa kana dhufanii ilaaluudha ayyaanniif jireenyi isin baay'atu. ሰላም ውድ የአሌሊት ቲቪ ተመልካቾቻችን የጌታ ሰላምና ጸጋ በያላችሁበት ዓለም ዳርቻ ሁሉ ይብዛላችሁ። ለነጋዴዎችና ለመንግስት ሰራተኞች እንዲሁም በተለያየ መንገድ የሥራ በር የተዘጋባቸው ጭንገፋ ለበዛባቸው ባሳለፍነው ጥቅምት 1 የእግዚአብሔር ሰው አሰላ በሚገኘው አጥቢያችን በልዩ ሁኔታ በዘይት እንደጸለየ የሚታወስ ነው። ፕሮግራም ላይ የተለያዩ ሰዎች ድንቅና ታምራት ሆኖላቸው ምስክርነት ሰምተናል። ታዲያ ይሄ አንደኛ ዙር ላመለጣቸው ሁለተኛ ዙር የስኬት ቁልፍ በሚል ርዕስ ነው በልዩ ሁኔታ ተዘጋጅቷል። ህዳር 6 ቅዳሜ ዕለት ማለት ነው። ከዚህ በፊት ግን ቀደም ብዬ አንድ ቃል ላንብብላችሁ። አንደኛ ሳሙኤል 9:6 እርሱም እነሆ አንድ እግዚአብሔር ሰው በዚህ ከተማ አለ፣ እርሱም የተከበረ ሰው ነው፣ የሚናገረው ሁሉ በእውነት ይፈጸማል። አሁን ወደዚያ እንሂድ፣ ምናልባትም የምንሄድበትን መንገድ ይነግረናል አለው ይላል የእግዚአብሔር ቃል። ይህ ማለት ምንድነው? እነኚህ ሰዎች የእግዚአብሔር ሰው አቅጣጫ ሰጥቷቸው በአቅጣጫው መንገድ ሄደው እንደተባረኩና ነገራቸው እንደተለቀቀላቸው ለመናገር ፈልጎ ነው የእግዚአብሔር ቃል። ታዲያ እርሶም ሁለተኛ ዙር ላይ አንደኛ ዙር ያመለጣችሁ ሁለተኛ ዙር ህዳር 6 ቅዳሜ ዕለት ስለሚጀምር ቀድማችሁ መታችሁ በመመዝገብ አገልግሎቱን መገልገል ትችላላችሁ። ይሄ ፕሮግራም ለጥቂት ሰዎች ብቻ የተዘጋጀ ስለሆነ ቀድማችሁ ኑና ተመዝገቡ። በውጪም በአገር ውስጥም ያላችሁ መመዝገብ ትችላላችሁ። ሰው ወክላችሁ መላክ ትችላላችሁ። በሰው አማካኝነት መመዝገብ ትችላላችሁ ማለት ነው። ጌታ ዘመናችሁን ይባርክ። ሰላም ሁኑ።